Haadha Faate. እንዴት ነህ? ደህና ነሽ? Jirtaa በእናትሽ? Jirtaa fayyaa keetii? Qoy ijoolleen biyya ammati dhayite jirtu tuni jechuu siltichi achi jiru tokko sii galaami. Oromoon osoo inni nama maqaan xureessin, osoo inni nama hin arrabsin, osoo inni waa tokko hin jedhin sii galaamiti hin kennan akkatti as qabee minaamina jedhaayi sii galaami. Wallahi. Sijjemmar ani silxatti ni hinaafu. Mee maalitti hinaafu mucaa sanitti? Mee mee Maal qabe? Namoota no no an sodaata akka hin qabu sii galaami. An an jechuu an sodaata akka hin qabu abbaan kee harnarraa qabda jette. Naa galee abbaan kee maal harnarraa maal qabe jetta? Ah? Maal Sii qabe galaamiti. jetta? Mubaarik moo Mubaarik Yaa naa hinaaffaa galee. qaba. Amma fakkeenya Hamza sii galaami Hamzaan OMN irratti haasa'u nama Ahmaddiin Jabaloo wajjin taa'ee yuunivarsiitii barate Hamzaan sii galee mucaan inni dheengadda Mubaarik boochisu sun asirra fide miidiyaa kana gubbarra sii galee fidee keessan hin gaafanne maal hin jenneen dhufee asuma irratti fidee birrii akkanaa nyaatte mucattillee dallaala Hamzallee dallaala sii galaa miti isaan lamaan wal nyaatan jecha sii galee akkasittiin waan akkasii baay'ee hooggansi Oromoo kun gizee gargarii beektaa Oromoon kun gowwaadha. Homa sirrii tokko yaate itti himtu hinaaffaa dhiisii jedha. Mee Mubaarikii Oromoon haa bilisoomu. Siidan milinika haa jigu. Oromoon abbaa biyyaa haa ta'u guyyaa tokko jedhee beekaa? Hin beeku. Waan akkasii hin beeku. Sijjamar inni sabboontota maqaa xureessuudhaan ijoollee Oromoo dhageettii qaban, ijoollee Oromoo miidiyaa kanarratti hordoftoota qaban baay'ee maqaa xureessuudhaan hundi isaaniitu warri tiiktookii kanaan beekamtii argatte hundi isii ashqaabaaci. Sii galaami. Wallaahi billaahi dhugaa jechaa jira bara. An amma sii galaamiti an ani Oromoo sii galee. Oromummaa kiyya sharafu jechu warri Habashaa wajji geemii taphattu hundisi osoo amma fiidee dhayxee sagalee jarri jaraan walii gootu osoo argite yoo an isin hin arrabsin yoo an milinikiin hin tuttuqin yoo an akkana hin godhin Oromoon giiftii naan kennitu yoo an akkas jedhe ati hin aarin ishii jedhaan akka lammaani Abiyyiin nutti mufatanii afaan Oromollee haasa'i ishii zaranyaa nuun jedhan jedhuun san argite. Akkasan gooti jecha sii gale so Yaa. waan akkasiisan gochuu waan qabaataniif beekta. Ababa lama guys. Sii gale maaliif wayne keessa kaa'edhare achi ijoolleen televizyiina laalti. So akkas gootee fiidee dhayxee yoo an akkana akkatti an milinikiin hin arrabsin minaamin waan akkana taatufu ani geemii si wajjin yaani yoo taphadhu milinikiin arrabsuu qabaadhaa yoo an milinikii arrabse immoo giiftii waan naa kennamuufu akkas siin jedha akkasitti taphannaa atillee Oromoo Oromoo taphadhuuti bakka Habashaa Habashaa taphadhu jettee akkasi seenti sii galaa garuu ummata horii kanaan galuufi beekta jala fiide mi'a Mubaarikitti maal hinaafaan nama sadaqaan jiraatutti sii galaami lammaffaa sii galee an an ani Kiyaar Bashiir abbaan feete kinoo nama dhibba meeqa laalaa jiraa miti hundi kee abbaan Kiyaar irraa waa qabdu Kiyaaroo waan akkana akkanaa sirraa qaba koottu na gaafadhu yoo endoon poosti na godha qarshii namaa Kiyaar nyaateeri እናታችሁ ልከፍላችሁ ሹጢ ሲጀመር Oromoon hammataadha yoo jedhu Oromoon bofa hammatuu hin qabu kana booda jecha wallahi billahi kama dhugaa jechaa jira. Sii galee maaliif akkas godhee liitee Yaa dhugaa. qorqoorroo haadha. Silxeen erga yoo Ani amma wanti silxeen kun Oromoo ta'a. akka dhuunfaa Amma laal kiyyaatti sun amma yaada Mubaarikillee eenyutu silxee osoo hin ilila taane wallaahi billahi kama dhugaa sitti hima sii galaami waan ofii Mubaarikillee silxee Muhammad Kadirillee silxee Muhammad Kadir tagodii jechuu garuu Mubaarikitu Mubaarikiin caalaa Muhammad Kadiritu Oromoo maaliif beekta Muhammad Kadir akka namaa mirga Oromoon argachuu qabu mirga Oromoon barbaadu nu ijoollee Oromoo wajjin dhaabatee falma sii galaami waan Oromoon barbaadu hunda dubbata. Of ta'e ani Silxeedha, garuu Oromoon mirga isaa argachuu qabeedha. Mubaarik garuu ani Oromoodha, eenyutu Oromoo si godhe? Mee abba torba isaa haa lakkaa'u. Mubaarik. Ana muxxee kallacharraa qaba yoo Mubaarik abba torba ofii lakkaa'atee Oromootti of galche. Ishee gale. Bar Mubaarikiin obboleessi isaa Arsoo manaa lallabaa jedhamee dhufee jecha. Ishee gale. Mubaarik Musammaa jechuu. Kinoo hunduu lubbuun jira, obboleessi isallee jechuu. Dhaqee dhaqee an konkolaataan gaafa biyya jiru san Finfinnee dhaqee fuudhee Adaamaa fide. Sii galee, obboleessa Mubaarik jechuudha. Oromoo na godhaa jechuudhaaf, sii galee. Mee ati Jimma, ati eessa jennaan, an Oromoo Jimmaatii jedhe. Oromoo Jimmaa keessaa, gosa Jimmaa keessaa mee gosa lama waami jedhame. Waamuu dadhabe. Sii galee. Itti aansiti. Mee ati Oromoo Jimmaa erga taate, Oromoota Jimmaa keessaa namuma mucaan kun Oromoodha jedhee ati si beeku, Oromoota Jimmaa keessaa nama sadi fidi, haadha kee fidi, obboleessa kee fidi jedhame. Abbaa kee afur lakkaa'i jedhame, Silxe. Sii gale. Achi booda bakka waan Oromoon ta'iniifuu evidence guutuu fiduu qabaatta. Evidence guutuu fiduu qabaatta. Yoo evidence guutuu qabaatte, akkasittiin Oromoo si goonaa. Amaaras ta'e, Habashas waan feete ta'e, garuu Oromoon Oromummaa sii kenna, si Oromoomsaa. Gadaa Gabraab dhalataa Tigraay, dhalataa Eertiraati. Garuu immootu Gadaa Gabraab jedhee Oromoon maqaa Gadaa jedhu kenneefi Oromoo godhee Oromoomsee miti. Si galee, atillee Oromoo taata. Garuu kana gochuudhaaf dhugaa gosa kee ka dhugaa yookaan saba kee ka Itoophiyaa keessaa ka dhugaa himi jedhame. Fiduu dadhabe. Silxeedha ka eessaa dhufe. Sii galee, an silxummaa isaa jibbaan dhabu, sii galaami. Mucaa isistii gaararraa osoo jiru saba ofiitu waakkatee, Silxee ta'uu isaa waakkatee an Oromoo jedhe kana, namni kun dhugaa maalima? Ofiifuu dhugaa bira hin jiru bakka dhugaa. Osoo amma Kadir Tagodiin ijoollee birrii faaxotaa nyaattu tana post godhee dasna jedha. An post godha mataan kiyya. Sii galaami. Warra birrii namaa nyaatuu fi warra mana ijaazaa taa'eetti maanchiikonni isa qallabdu jechuu luchee haadha isaati. Sun ka post godhanii mikka fooqinni garuu gubbarraan luka isaa qabanii mataan lafatti gad lakkisan hundi isaa. Sii galee, ilmi namaa hojjechuu qaba, hojjetee jiraachuu qaba. Sii galaami. Wallahi billahi dhugaa siin jedha. Yaa. Si galee, ana anatu post godhaayyu. Walaakin garuu keessa deddeemee Hamzaan Hamza Hararge, an Arsi, yoo gandummaa ምናምን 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 jettanillee yoo feete jechuun minaamination yoo ka jettu taate, Hamzaan Harargeedha, ani Arsi, walitti hin dhufnu gandalleen, garuu dhugaa Hamzaati garaa na nyaate. Mucattiin Hamzaa asirratti fiddee himattu sun isilleen dallaala, Hamzallee dallaala. Isaan hunduu nama Itoophiyaa irraa fidan. Sii galee. Isaan hunduu hin nyaataman malee namni tokkochuu hin nyaanne, birri dallaala biraa ka Itoophiyaa jirtu hin nyaata. Amma laal, amma ilaal, guddii tokko yoo si hime, dallaalli tokko ka Itoophiyaa jiru shamarran paaspoortii irraa fuudha, viizaa si erge jedhe. Wanni paaspoortii shamarran irraa fuudhaa ga'e bar homtuu hin jiru biyyatti jechuudha. Warri biyya keessa jirtaniif, warri UAE dhufuu barbaaddan, ka biyya keessa dallaalli paaspoortii keessan isinirraa fuutee isinitti taphattu. Let me tell you one thing. Waan tokko isinitti himan, na dhagaya. Wanni dallaalatti ati paaspoortii kee kennituuf hin jiru. Scan godhiitii suuraa paaspoortii keetii dabarsiif WhatsApp irratti yookaan Telegram irratti scan godhiitti ergi. Wannumti inni paaspoortii fudhatee sirraa barbaadu hin jiru. Paaspoortiin ka barbaadamu biyya kanatti viizaan ittiin ergamuuf. Paaspoortiin ka barbaadamu asirratti eenyummaan kee akka beekamuuf biyya kanatti barbaadama. Sanirraa kaafe Itoophiyaatti paaspoortiin kee bakki inni itti barbaadamu yoo namni qarshii si ergee baankii ittiin fudhachuu barbaadde malee, birrii ittiin fudhachuu barbaadde malee, akka waraqaa eenyummaatitti itti fayyadamtee yoo jechuudha. Wantaa keessa darbitu, Boolee keessa jechuu, dirree xiyyaaraa keessa yoo darbitu, immigireeshiniin haa deemu ka jedhu chaappaa itti sii rukuta jechuudha. Eegziitii itti siidha. San qofaaf barbaachisa paaspoortiin. Sanarraa kaafe dallaalli Oromiyaa jirtu jechuun wannumti isiin paaspoortii keessarraa fuutuuf homtuu hin jiru. Qarshiin kan kee ka viizaa biyya kanatti kafalamee bahe. Sii galaami, yoo ati qarshii hin qabaanne tikkeetiin kan muramu asuma biyya kanarraa murama. Tikkeetillee muramuu danda'a. Viizaan biyya kanatti kafalamee ba'a. Everything jechuu sii galee. Mee wannummaan jechuudha, wannummaan ati dallaalatti paaspoortii kee kennituuf maalin? Dallaalli na nyaate jetta. Achi boodarraan maal akka ta'e beektaa? Warri UAE maqaan isaanii akka itti badu maal akka taate beektaa? Dallaalli biyya keessaa akka namni isaanirraan deemu komishiinii mucattii biyya jirturrallee birrii fudhata. Nama ejensii qabu ka asii shamarran hojii galchurrallee birrii fudhata. Sii galee? Kana gochuudhaaf inni dirqama nama san paaspoortii harkatti qabachuu qabaata. Sii galee? Paaspoortii nama sanii hin qabata. Achi boodarraan dallaala kanallee birrii gaafata, intalallee birrii gaafata. Yoo atillee namni Itoophiyaa irraa gara UAE dhufuu barbaaddu sun birrii Itoophiyaatti hin kenniniifillee paaspoortii siin deebisu. Birrii ittiin qama'ee fixa. Yoo dallaalli biyya kana jiru sunillee birrii ittiin ergin, inni birrii san hin deebisu. Birrii fuudheef paaspoortii hin deebisu. Ittiin qama'ee, ittiin nyaatee, dhugee, qabsiisee faa liqeeffatee ittiin nyaate jechuudha. Kanaafuu hattuu calqaba ka of achisiisu si mataa keeti. Paaspoortii kan kee maal haadha keetiif itti kennitaati? Nama wanta jettutti. Sii galee? Achi boodarraan immootu arrabsitee bultoota fi kadhattee bultoota akka Mubaarik Musammaa kana, silxicha Mubaarik Musammaa fa'aaf, ani ka silxee jechaa ni jiruuf baay'ee Oromummaa irraa mulquudhaaf yookaan immoo Mubaarikiin xiqqeessuudhaaf miti. Sii galaa miti? Wanni ani silxeedha jedhuuf waan inni silxummaa isaa ganeefi. You know what I'm saying, bro? Copy link godha, mee share godha, guys, na qaqqabaa jira. Copy link, copy link, share godha. Inna akkas, sii galaami, nuti Oromummaa keenya bar, sii galaami, itti hidhamnee, itti tumamnee, itti garafamnee, biddeena keenyarraa qabamnee, itti darbamnee, sii galaami, akkasitti an Oromoodha ofiin jenne. Mee inni maal isaatiin an Oromoo ofiin jedhame, guyyaa tokko Oromoof jecha maal godhee beeka? Mee himaa. Ani beektaa, amma ani kiyyoo kiyya akka nama tokkootitti ka dubbadhu yoo ta'e, maybe inni kan zeeginnati isaa akka dantaa ta'eetiin, dhugaa dubbachuuf, nama mucaa Hamzaa sani asiin dura yeroo haati manaa isaa wayii moo maal isaa wayiitti dhukkubsatee asirraa irdaataa godhaafi turte iyyuu ijoolleen. Haadha manaati jalaa dhukkubsate na fakkaate mana yaalaa keessatti. I think Eenyuun? yaadadha. Gargaaraa turan. Wallaa ofii kiyya osoo biyya baqaa jiraachuu baadheetiin mucaa sanii biyya baqaa jiraachuu baadhee, osoo akka duraanii biyya hojii jechuudha kuweetiin jiraadhee, wallaa ofii kiyyaa irraa kanfala mucaa san ofii kiyyaa jechuudha. Sila isiin duraa isiin dhaltu eeguma obsiteef obsuufii qabdi. Sirriidha, dallaalli yeroo ammaa waliin hilu, walii wanna hin jedhu, kun kaan irraa nyaataa, kun kaan irraa nyaataa, dhugaadha. Hundinuu kun illee dallaala, kun illee dallaala, dallaalli dallaala, dallaala jechuun jamil isaan lachuu walirra hattuudha. Garuu mubeenis mala akkuma taatee isiin itti himattee fi ammas taree deebi'ee. Baqa Mubaarik laal, Mubaarik, Mubaarik, wanni inni dhimma kanaan gadi ba'eef jechuu, sii galaami. Ani nama kennuu dide, nama qarshii namaa kennuu dide, namni gaafadhee nama baay'eefillee namarraa qarshii fuudhee fi beeka. Nama baay'eellee itti himee, wal bira teessisee herreega dalagachiisee beeka, nama baay'eefillee jechuu. Ani maa boosse ta'a miti, Ankiyaar Bashiir, yoo haqa namaa nyaadhe, yoo an nama zollome, sii galaa miti, yoo hayxi namaa harka kiyyatti hafe, fakkeenya amma laal jechuu, dhageeffachuu malte, as keessa amma hin jiru. Namni qarshii naa erginaan jedhee kalee mucattii takka erge, sii galaami, qarshii biyya kanaa 3,300 tirfii erge, sii galee. Garuu immoo mucayyoon haga amma online irratti hin deebine. Itti bilbilee maatii keessanii naa deebisa jechuuniif jechuu, sii galaami. Yoo warri illee qarshii sana osoo isiin online irratti hin deebiin balleessee fixee jechaadha. Fixe jedhama, kalaas hojjatte manaa kenniti isiin jedhe 500 illee ji'a 3ttis ji'a 4ttis rakkoo hin qabu. Sii galee, homa tokko jechuu. Yeroo baay'ee yoo waa ergu jechaadha, sii galaami, calqabe ergee fi dhaqee fudha. Sii galaa miti, kanammoo hin beekan namni baay'een. Sii galee, makiinaa attee bitte deebisi minaamin husha an hojjadhee bite, okay, abdii biyya koo, sii galaami. Inna akkasi jecha, sii galaa miti, waan akkasii santu muddata. Argitee dogongorree gisee baay'ee amma ijoollee mana madaamii jiran kana Rabbi isaan haa kabaju. Wallaahi wallaahi nama haqi isaanii nyaates Rabbi haa qabu. Rabbillee irraa haa deebisuuf sii galee. Gisee baay'ee hin dogongorraa sii galaa miti hin dogongorraa garuu ima deebifti. Ijoolleen mana madaamii nama na barabbartu. Mana barabbartu. Badaam itti ijoollee goobazii. Hin dhaga'amaa sagaleen kee? Hin dhaga'amaa? Niitworkiin kan oofsi godhaa kaasi deebisaa jira maaf gaafa. Niitworkiin kan kee cufaa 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 sagalee kan kee turaa si deebisaa jira. Ammallee moo? Si qabaa jira tap tap godhaa jedhime. Ammoo hin jiru sagaleen kee? Ni jira ni jira amma dubbadhu. Dhaga ilaal. Sii galaa miti. Warri Yaa. baay'ee barri ijoolleen ammoo hin jira. Hin bilbilin aanatti gisee hin bilbiltan ka biraatu hin jira. Meeshaan bikkiyya biyya Dubbadha galeetti malee. amma na gaafatti. Gisee guyyaa na gaafatu ganama ganama. Ayina sau. Gisee takka takka bar. Thank you best ilma Hararge. Galatooma. Asii kiyaar Suudii keessatti nama maallaqa naaf ergee dhufee narraa fudhatu naaf barbaada. A'aa Suudii keessatti yoo ati tasa shorxaan si fuute akkamitti maallaqa namni calqaba si ergare hin danda'amu. Laala waan akkasii itti hin galin ati. Laaltu maqaan Sii galee laala gisee baay'ee akkasuma goonaa garuu ijoolleen mana madaamii uummata akka nama na barabbaran. Sii galaa miti ijoollee ijoollee Rabbi isaanii haa kennu. Ijoollee gaariidha sii galee. Komentii dubbisii mucaa du'eef maaliif sagalee ta'uu diddee nama guddatti himee nama biyya kana waggaa 15 biyya kana taa'etti himee mucaan bakki jiru Alqasmiyaa hospitaal jira. Shaarjaa keessa Kuweeti hospitaal jira. Achirraa immoo biyya bilbillee maatii isaa gaafachiisnee nama mucaa itti argamee maatiin isallee akka dhaga'ee jiruu fi waraqaan boruu fi iftaan as ni dhufa. Achi boodarraan immoo mucaa baasnee ni awwaallaa siin jedha mucaa du'eef sagalee maa ta'uu diddee jettee gizee ati deddeebistu argaan ture. Waan akkanaa kana keessumaan fiigee dhaqee nama guddaa tokkotti hime sii galee waan akkanaa waan akkanaatu jira waan akkanaa godhaafi jedheen itti hima achi booda wanni sun hin xumuramu. Dirqama qoyaanillee akka nama garii qarshii hagana erge waan akkana akkana goone jedhee hin maxxansa. Namoonni akkasii bar nama beekamtiif haaraya ta'e sii galaami nama akka Mubaarik kana waan biraa godhee beekamuu nama hin dandeenyetu waan akkasii godha. Alhamdulillah galata qabsoo Oromoo galata Oromummaa namni smartphone harkaa qabu namni nan beekne hin jiru. Kanaafuu wanni an kijibuuf wanni an nama neqqachiisu wanni na argina argina na jechisiisu homtuu hin jiru. Ishi sababa saniifi. Okay mucaan boruuf iftaan ni awwaalama. Innaa akkasi gurbaa silxicha saniin adabadhu jedhiin. Okay. Intala takka immoo maqaa isii asitti dha'ee beekamtuu isiin godhu an beekamuuf akkas shulluqatti beektaa isa jala jecha. Laal sadaqaa faranjii nyaattee hin jiraatin. Koottutii akka biyya kana keessa nu dalagannee jiraannutti dalagadhuutii jiraadhu. Annaashin. Mubaarak biyya wajjin hin jirre jira. Kanaaf yoo tap tap godhaan jedhin nyaatee hin bulu. Ati maal taateeti? Gadi bahii deem dalagi. Jarman jirtaami? Ushaa. Oyyee haannu. Amma mubeen keessa. Wallahi nama dhibaa wanni Oromoo ta'e namni Gurbaa tokko Usmaal bishaan beekteen. irra. Yoo muumii wal xiqqeessuu dhiistu wal xiqqeessuu hin dhiisne mucaan sun silxee ture silxee gane Oromollee hin gane. Sareen bakkuma waa nyaattu fakkaatti. Sii galaami? Mubee anatu hudduu isaa keessa xallaze. Sii galaami? Anatu xallaze mubee kee. Qoshaasha. Hushaas. Jiina Ramadaana. Ee fafakkeessituu baay'ee jira bar. Ta Habashaadhaan wuddi Itoophiyaawii jettu. Ani fakkeessituu baay'ee beeka. Fakkeessituu baay'ee jechuudha. Abadan fakkaadheen bulummoo Oromummaa kiyya irratti wallaahi billahi. Minam wanni feete yoo natti hafe jechuudha. Sii galee. Okay, biyya galchuudhaaf waraqaan dhufuu qabaataa qarshillee haga ta'e tokko an akka nama tokkootti sii galaami gadi baasee fiigallee sagaleen hin ta'aaf waan argellee hiriyoota kiyyarrallee walitti nin qabaaf akka mucaan biyya galu hin godhaaf sii galee na akkasi galgala galgala maaf miira keessa galta qooyii. Guys, haaraan uummata akkattuu hin jiru guys. Minamna homtuu mana jira guys. Maal taatan? Profeesar Garalaafoo qoy. Isallee jechuu Garalaafollee jechuu qoy. Atillee waan balleessite qabda, Garalaafoo dhukkee sirraa kaasa. Keessanii malee miidiyaa kanarratti dhufeeti miti. Sii galaami. Hattuu maraa post godha. Ana dabalee nama hattuun post haa ta'u. Innaa akkasi kaargoo waan biyya ergitu yoo qabaatte dawwalii biyya sii ergina, sii galaami. Chiikii dabbaa qabdu naa ergi, no. Nuti qabsotu harkaa nu qaba. Amma boru suuraa Baalchaa Saafa'oo, suuraa Habtamaariyaam Diinagdee fa'aa jechuun suuraa Garasuu Dhugii, Garasuu qoricha Xaaliyaanii jedhanii, sii galaamiti, ka jedhame isaan Garasuu Dhugii fa'aa qabadhaatii tishartii keessanii dalaysiifadhaa. Guyyaa ayyaana Itoophiyaanotaattu kabajamaa, guyyaa community Itoophiyaanotaatu UAEtti kabajamaa, UAE biyya jaalalaa, biyya fiqirii tanatti koottaa dalagadhaa. Koottaa jettee Fuudhee ijoollee lafa guurti jala. Tariisi shamarran gadaateettu karaa akkana barandaarra dhalaarti. Haadhaltu baay'isee daa'ima argachuun bar daa'imni riskiidha. Taadaa daa'imni riskiidha, daa'ima kan abbaan qabne dhalanii ganna tolcha sumuunaan asirraatti kadhannu dadhabne ka. Yaa. Baay'isee kaardii yoo naa guutaa jedhe dawwalee akkatti itti dawwalaa, ani garuu kaardiin barbaadu jedhe baradha Mubaarik. Arabaakii unatiin ነው የጌታ ሰው likkii jettaa sila dhuguma moo wallahi qaba dhugaati Mubaarik maattu post godhe kana jedhe kaardiin barbaadu እና Ameerikarraa nama baay'eetu natti bilbilee $100 si erguudhaan jedhan jedhe. Kana jechuun afaan Oromootitti yoo hiikamu haasofti Mubaarik haasofni silticha Kaayiroo maal akka ta'e beektaa? Kaardii birrii $5 5 $10 naa guutuu dhiisaa. Ka isin naa gochuu qabdan $100 100 naaf ergaa, anatu asumaa itti guutee kaardii bitee dawwalaa jechuu barbaadetti. Sii galaa miti? Yoo mootu $100 dhabdan immoo $5 kaardii naa guutaa. Maal badana mana ati abaaboo kadhatta. Qurxummii naa kennaa jettee kadhatta. Motorsaayikilii kadhatta. Sii galee? Teetifuu kadhataa jiraatta. Warra hatee jiraatu saaxiluun kee sirrii ta'ee garuu sabboontota Oromootirraa gori. Wallahi akkas jechuu afaan Oromootiin. Qineen akkasii sun nuu galaa barnu. Innaa akkasii bada waan ofii. Ati mucattii Wayye. lubbuudha beekta. Dubaay osoo hafe isin bira osoo jedhu akka tasaa kaayiroo ta'e bar. Akkam sila? Gaafa Dubaay dhufee Dubaay irraa kaayiroo seene san. Maaliif hin hafin? Dhugaa dogongora hojjedhe bar. Kun amma sadaqaa jedhanii walii qabanii na arrabsan yaana. Bannaata Mubaarikii fi sillee anatu hudduu kee keessa si xallaze shuxii ናውጣ የዛች የእንትኗ ልጅ ውጣ ከዚህ ብዳታብ እና akkasi si galee kaamila Oromoo kiyaar birrii tiyya naa Inshallah galchi wallah. Akkaawuntii ergadhu. Wayyoo wayyoo. Rakkate nama toltola. Eessuma maqaa wal balleessinaa. Bannaat galgala galgala cinqillaatiin wal si kora dubbii dhiisi maallaqa namaa galchi Boontuu Wallaggaa ishi. Mubeen dhiiraa barii yaa yoo ta'e bararraa sun dhiira nama godhe malee akka dubartii taa'ee osoo inni dhiira hamatu oola inni, kanaafuu kun dhiira miti. Gender transfer gochuun dhabu inni jechuu, saala jijjiiratuun dhabu. Maa jechillaayifattarii haadha faatee maal taate? Maaf itti kennite ati qara galchi birrii keenya jette kuyyuu ati dhara dhiiftuu koinaan jette. Kiyaa.